Yaa warra bosonaa isinis dhagayaa, hadaraa eeggadhaa ummata nagayaa, sirni biyya bulchu akkanatti hin kufu, bilisummaa jechuun waa lafatti hin dhufu, yoo ati hin kafalle milisha sitti taphata, biyya hattuun bulchitu heeraf seerri hin jiru, waan qabatan asiin ajandaa baasaa Oromoo addaan ciru. Shinniggaa akka jirtanitti follow godhaa. Mana haqaati, mana dhugaati, mana tokkummaati, mana walabummaati. Sirni kalee darbee far'aa wal hin gitu. Sirni kalee darbee far'aa wal hin gitu jechaan nu sossobaa haala suukaneessan nama keenna fixu. Nutuu dhiiga keennan teessoo irra kaayee lubbuu nama dhumee hin fixu lakkaa'ee. Gara jabummaan daangaa darbe bineensallee hanqannee roorrifamaa jiraanna biyya keennan rakkannee. Namooma nurraa fuudhe jireenya nu hanqisee baanee galuu dadhabne gidiraan nu rakkisee. Duunee biyyee hin taane jiraannee biyya hin taane du'aan keenya salphatee jiraan du'aa hanqatee mirga namoomaa dhabnee har'allee du'aa jirra lafee itti caccabnee. Sirna keenya qeequudhaaf mirga tokkoon qabdanii gaafa waa dubbattan lubbuu teessan dhabdanii jedhanii nu doorsisaa gibiraan nu ciranii imimmaan nu boochisaa. Qeerroon sodaa du'aatiif kaleessallee hin rafne har'allee rafaan jiru tokkummaan murteessa dhahaa jabaan nu yaa turu. Gaafa diddaa gabrummaa hunduu tokkummaan ka'ee Arsiin gaafa falmu Shawaan waliin ka'ee Harargeenis ka'ee gaafa Wallagga falmu Walloon waliin ka'ee gaafa Jimma falmu Iluun waliin ka'ee kutaan Oromiyaa hundi gadi ba'ee walitti lallabee wal jalaa dhaga'ee qeerroon qoma dhiibee rasaasaa of laatee barreessuu dadhabe waan Oromoon taate. Har'a garuu tokkummaa san dhabne hundumtuu hubadhaa kana qofaaf cabne ajandaa nuuf baasaa wal nu nyaachisanii waanjoo gabrummaadhaa nutti baachisanii. Akka Jawaar jedheen koottaa wal qabanna hundumtuu ka'aatii ati nuuf shifeera nuti siif raddaatii ati nuun imali nu si jala deemna Oromummaa jechuu akkanatti beekna. Jedhanii itti of kenninaan amaanaa nu nyaatee qabsoo dhiigan dhufte biyyatti dachaase qeerroo kaleessa aangoo isa fide biyyarraa facaase kaan hidhatti guuree kaan jiraa rarraase. Nama lubbuun jiru haadaf fannisanii warri garaaf bulu osoo ijaan argan nutti cal'isanii. Akka isaan jedhan ilma abbaa gadaattu aangoo harkaa qaba. Maalumaaf iyyitu keessan kun ajaba. Haala ammaa kanaan eessayyuu hin ceetan akka diinni dhufee aangoo fuudhu feetan. Nu gowwoomsuu fedhan har'a see mukkure gaafa qeerroon falmu jarri eessa ture. Gaafa qeerroon falmu jarri eessa ture. Duraan eessa dhaqan maaliif hin dubbatin maaliif hin dubbatin maa Oromoon barre guyyaa aangoo qofa achitti agarre. Akka Lammaan jedheen dhaga'i Abiyyi, akka Lammaan jedheen dhaga'i Abiyyi ansit, akka Lammaan jedheen dhaga'i akka Lammaan jedheen dhaga'i namana Oromoo ceesisii ansitti amana, Oromoo ceesisii ansitti amana jedhee bakka buusee bineensa nutti ta'ee waadaa keenya nyaatee ka'ee nutti yuuse. Gocha osoo hin taane jechaan nu sossobe gaafa aangoo dhufee qaama tokko taanee biyya haa ceesifnu addaan wal qoqqoonnee aduwwiin seensifnu jedhaa garaa jalaan shira nu geggeessaa seera ana baase anatu murteessa haala ammayyaatiin bulchiinsa geggeessa. Jedhaa warra sabaaf yaadu aangorraa harcaasee warra harka dhayuuf walitti dachaasee warri dhufaa darbaa hundaa harka dhayu seenan ni gaafata seenaa jalaan bahu. Eenyummaa sirnichaa bareechaa qoradha. Deeggaruun maqaami deeggaruun gahaami. Yoo maalummaan beekne deemaa seenaa bara warra garaaf jedhee nu gurgure qara. Mana irraa gubaa miskiina boochisaa nama waa dubbate rasaasan doorsisaa. Qe'een keenna hundi boo'ichaan guutamte guyyaan hundi du'a. Qe'een keenna hundi boo'ichaan guutamte guyyaan hundi du'a. Yoo nuti hin tokkoomne maaltu jira bu'aan? Gaddaaf saaxilamne haati ilmaan shanii bakka takka dhabdee ija isii duran rasaasan caccabdee jiraachuun barbaadu ilmaan koo naaf dhiisa ana aarsaa ta'ee lubbuu jaraa bita yoo feetan naan deemaa Qilinxoon na fida. Osoo isiin jettuu walirra jigsanii dhigni wali jigee akka galaanatti walitti lola'ee dubbachuu dadhabnee garaan nu boba'ee. Yaa warra bosonaa isinis dhagayaa hadaraa eeggadhaa ummata nagayaa sirni biyya bulchu akkanatti hin kufu bilisummaa jechuun waa lafatti hin dhufu jedhanii hawaasni nagayaan jiraachuu dadhabee lafaa lafeen keenna nu jalaa caccabe. Warra har'a shane jechuun inni balaaleffatu qeerroo kaleessa qabsoo tanatti gatii guddaa kafale. Inni kuun lukaa cabee inni kuun ija dhabee inni kuun lubbuu dhabee hagni hafe ammoo abdii jiraachuu dhabee. Osoo ijaan argu maaliif roorrifama badii tokko malee maaliif doorsifama jedhee abdii mure jiraachuu rakkatee kuun biyyaa baqate kuun bosona seene. Qabsoo kalee qeerroon meeqaa itti kufe har'a immoo jiraachuu dadhabe roorroon itti fufe. Miidiyaan ummata keenya quban qabu misooma misooma jedhanii lallabu lubbuu ilmaan namaa bineensa qallabu. Silaa meeqamtu dursa qabeenya moo nageenya? Gaafa nageenyi jiru haara galfiin bulanii gaddaa fi gammachuunis ollaa waliin turanii. Oromoon dhaban qabu, Oromoon daban qabu, qe'eerraa buqqaasanii qabeenya isaa saamanii, kaan ibiddaan gubanii roorroon daangaa darbite qe'ee ofii dhumanii. Gibiraa fi gidiraan ummata hiraarsanii, kumaan yoo hojii oolte kumni shanii qaraxa. Kumaan yoo hojii oolte 5000 qaraxa, yoo ati hin kafalle milisha sit taphata. Biyya hattuun bulchitu heeraf seerri hin jiru, gibiraan biyya hattuun bulchitu heeraf seerri hin jiru, waan qabatan dhabanii gibiraan nama ciru. Asiin ajandaa baasaa Oromoo addaan ciru, warroonni nu deeggartan hunduu gatii qabdani jedhanii gantuuwwan mindeessanii hayyuu Oromoon qabdu achitti xiqqeessanii. Warra osoo nuuf falmu lubbuu qaalii nuuf warra osoo nuuf falmu lubbuu qaalii nuuf laate ka akka Hacee fa'a warra sirni kun nyaate lubbuun qeerroo Oromoo meeqa isaan hin baate. Ka akka Daadhii Galaan, ka akka Battee Urgeessaa, goota akkasii fa'a dhabne har'a of keessa. Warroonni kaleessa diinaf dugda tayaa diina nu bobbaasan, qeerroo abdii biyyaa biyyarraa facaasan, har'ammoo sabboon ofin jedhu maqaa ofin baasanii. Hin dagatinaa madaa gaafa Karrayyuu ta'ee, ijaan arguu baadhus gurra kiyyaan dhagaye. Ijaan arguu baadhus gurra kiyyaan dhagaye, yakka tokko malee gaafa abbootii gadaa bakka tokko fixan. Silaa seerri jiraate abbaan seeraa ni du'a. Abbaan gadaa abbaa murtiiti, eenyuttu bakka bu'a? Abbootiin gadaa warra waan gale falu, lubbuu namaa bituudhaaf warra wareega qalu, haqan malee du'ani kun isaaniin hin malu. Ijji imimmaani garaan keenna mada, jiraachuu dadhabne akka namaatitti, haqa keenna dhabnee hanga har'aatitti. Gaafa Booranatti osoo haadha filmoo walitti rarraatuu itti dhukaasanii badii tokko malee lubbuu isii baasan. Isa kam dubbadhee isa kam hin dhiisa, rakkoon Oromoodhaa baay'een lafa ciisa. Garaan nu gubatee keessi keenna laalaa, ka dhoksatti godhan kana hunda caala. Galatooma. Wow. Ulfaadhu obboleettii tiyya. Ati akka gaariitti tolchitee 20 sii kenneetiin jira. 21 sii kenneeti, afurumaan sirraa hambisa. 21 sii kenneetiin jira. Kallattiin akkasitti ittiin bu'inii, wanni ati dhiyeessite bareedduudha. Jabaadhu foon kiyya. Intala adeera kiyyaa, akka gaarii jabaadhu, horii bulii, dagaagii deebanii, ulfaadhuun siin jaa. Xiqqoo na jeeqe wanni walaloon ishee. Giiftiin gaaffii tokko na keessatti uumte. Waan tokko na keessatti uumte, wanni ishiin jettu kun hunduu waan dirree keessa jiru. Ani kan na dhibu, kan gaaffii natti ta'u, waan kana hundaa osoo beeknu akkamitti tokko ta'uu dadhabne? Akkamitti sagalee tokko qabaachuu dadhabne? Akkamitti humna tokko qabaachuu dadhabne? Akkamitti tokkotti dhufuu dadhabne? Miidiyoon tun kan dubbisaa jirtu turte tuni nama xiqqaadha. Garuu wanni ishiin dubbiste kun wanna lafa kanarra jiru, ishii wanni ishiin beektu kana Oromoon guutuu waan beeku. Kana hunda osuma beeknu akkamitti walitti dhufuu dadhabne? Akkamitti mana tokko, gaaddisa tokko jalatti wal ga'uu dadhabne? Gaafii na keessatti uumaa natti dhaga'ame. Wanni kun hundi kan raawwatamee fi kan ta'ame akka Giiftiin walaloo itti barreessitu yookiin akka ani walaloo itti barreessuufi miti. Kaaliin kun hundi kan dabre. Mana kana keessa teenyee yoo akkuma salphaatti waan amma ishiin katabde kana laalleetuma kan bira dabarru taate, an akka dhuunfaa kiyyaatiin na jeeqa waan akkanaa kun. Maaliif? Dhugaa lafa jiru, nuti immoo dhaloonni amma jiru faallaa san jirra. Dhaloonni lafa jiru kun faallaa kana jira osoo kana hunda beeku. Hangama kootiin waan akka abbaa murtee tokkotti kenninaan jettan hundumaayyuu sii kenneetiin jira, Giiftii, galatoomi, ulfaadhu. Waan inni na keessa jiru dubbatte. Kanaa ol wanni ani mana kana hin madaala jeetu ani yaadu hin jiraatu, ifaa fi bilisa, haga garaan kiyya na jeeqamutti, haga keessi kiyya miira keessaa gangamutti deemame. Maaliif? Dhugaa lafa jiru waan fakkeessuuf yookiin mi'eessuudhaaf waan lafa gootee miti, waan lafa jiru dubbatte. Walaloon keetis bareedaadha. Galatoomii, ani qabxii natti kenname 25 si kenneetiin jira, fudhadhu. Jabaadhu. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa, dhaamsa koo gahini Oromoota maraa, yoo lubbuun jiraanne turrullee wal garraa, rakkadhuutti gorii na jedhii na daraa. Karrayyuu jala qabee Shawaa waliin gahee, kara Walloos goree Kamiseen fuullee, mormor gama ja'ee bahee waan baraatti, Dambiif Dambi Dolloo Gidaamiif Najjootti qunnamuudhaan fedhee oduu isaanii dhabee, yaadaraa kee abbee, galatooma.